Jedhamee nyaadhu. Firraa eegeeti. Ani gisee waa xiqqoo gabbachuu kiyyeef beeke jiima meembaraan qaba baatittiin qaba laa maallaqa gaafaan qaamee da'uu kiyyeef beeke jiimatti hin deebi'a. Bishaan daakii qaba bakka istiim saamunaa qaba An jiimi keessa seenee bar inshallah dhoqqee dalarraan darban ta'ee bahe bar. Akka Abduu illee akkas ta'e keessaa akkam ta'e jiimi seenee qomti kun inshallah laal gaangistera kana ta'e ji'a tokko hojjedhe. Okay, maa dhiifta duuba? Haay irreen kun laale qaraan irree hirdhisoo hojjedhame wannoon kun laale akkanumatti addaan dhaa jedheetumaan addumaan na lixee. No ka ati dalayduun siima. Ati gizee dayxe sibiila. Yaa. Ah, saniifuu teettee adda maaliif taa'e jedhaa bara. Bahuu bakka ofirraa ni gahame. No taayaa takka follow si godhanii 10,000 galtaa. 10,000 nin galaa irratti. Kudhanillee galuu dhabdu sagal galtaa. 9,000 ammaa galleen sayaa bara. Waan dhiyaadhu dhise. Nama 400tu hafa at least yoo xiqqaate. Nama 400tu as jira yoo follow godhan qoy. Maybe jarri warra godhe ta'uu mala sii galee. No no. Warri amma boonu kunis boonuu fi godhaniinis. Ayyoo yaa waan yaa waan mee block jala seeneetiin silaa laabe. Giiftiidha inshallah giiftiidha amma giiftiin na kennaa fayyachuudha. Warra block keessaan laalan sa waan ofii namaa block keessaa na baasi jiru jira. Miidhamtaa dhiisi. Wannoo keessan gali. Kaarkaa qabdurraa hiikaa. Egaa guddaarraa guddaan block keessaa na baase warra jiru jiru. Sitingii seentaa. Sitingii seenee san booda privacy Ee. kunoo block akkaawuntii keessa dhufe. Ee. Nama kanaa nama block godhe. Kun hundi waan waan block godhe amma. Maal beekan? Laa ilaaha illallah. Hin dhiyaatu bar waan ofii laal. Eeg. Laal. Allahu akbar. Dhuftee ji'a 2 osoo hin gahin moo? Ijoollee mooditaraatii akkana nama godha bar. Ana an takkaa nama block hin goone. Laal hin dhaabbatu addaan. Wanni follow kan kee jala jiru block jala jiraa malee akka jiruun. Laal. Hundarraa hin kaasaane amma on block hin godha usee. Laal. Maali sila Galatoom. qiyaamaan buute? Laal. Hayi. Laal waan. Mootii tara eenyu kennite ati ijoolleen akkana block dhumatte. Allahu akbar. Akkas taanaan mooditara nama muraasatti hambise jechuudha. Ija kanaan ji'a shaniif ji'a asirra teennaan follown keetti blockiin kee wal qixa jechuudha. Bismillaahi. Okay, hayyamee qaalii namaa maqaan kee eenyu? Maqaa kee naa himi. Clean. Okay. Guddaa gud qooy mooditara isaanii kaasa waan ofii natti himee mooditaraan kaasaa beekaa ta'u. Guddaan kaasuu hin dandeettu kaa guddaan yoo live seente malee. Live irra malee mooditara namarraa kaasuu hin danda'u? Ee kaa. As taa'ee mooditara tolchuu hin danda'u? Hin dandeettu. As teettee kennu fuudhuu illee hin dandeessu. Ayii silaa asirratti mooditara tolfachuu barbaada. Dhugatti mooditara irraa hin kaasa ijoollee. Namni dhimma mataa isaatiif wal arrabsinaanis block wal godha jechuu bara. No sirrii miti. An amma bar rakkoon san itti kana keessa. Ifii gisee wali aaran wal arrabsanii kan Ofii mooditara bakka qabu. biroo ofii wal arrabsanii jennaan achuma gootichi mana kan keetii aangoo qabu dhabamsiisa. Kuchiis yookaan nama saahiba isaa isaa arrabsu nama kaan isaa deebisaa ofirraa deebisuuf agarraan kuchiis. Mee qaalii namaa naa himi ayyee maqaa kee siin baasa. Sii jechaan seene asi. Maqaan sii eenyu yaa barreessi. Okay yoo wal taane waliif taana yoo wal taane waliif taana. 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 Wallaahi namaa block godhe kun olaal block keessa jira. Si baasa yaa qaalii namaa. Makii tayyatu takka illee na baasi jetti qaataa guyyaa irraa na baasi jedhiin naa jedhe. Maakii ooroo tan onnee diimtuu fi gurraattii wal biraa qabdu. Ee waan ofii. Arraba badaan hojjetee anaa block godhe si irraan baasu isii. Yoo tan waan onnee diimtuu fi gurraattii biraa qabdu takka yoo taate. Tanaaf nu. Ee isiidha ee. Kan maanzaraa qabdu tana Irraa kunoo. qabdi. Ee isiidha ee. Tanaami. Isii irraan kaasu arraba badaa naan jette harkaallee hin fadhu dhugaa hedduun si jibba. Because nama odoo na beekuu wal beeknu jecha hamaa akkasii naan jee anaa harka kiyyaan block godhe. Si muramte. Siin deebisu dhugatti dhugatti haalaan nama mufachiifte gise guyyaa san na aarsite hedduu. Gaafa Irraan nu eegamu. arrabde sila waa'ee kan keerra waa jedhee naan jettee bir. No, waan ofii too viidiyoo nan dalage tokkoon si garsiisa. Koomantii isiin naa barreessite illee waan walitti hin dhufne. Viidiyoo nan dalage sun kamini beektaa TikTok irra koo isiin garsiisa. Amma mee ana viidiyoo kanaan wanni wal qabatu jira waan ofii viidiyoo kana nagarre. Namoonni tokko tokko immoo jirtu jechuudha. Gaafuma nama fufurdaa argitanii furdina kee hir'isi hir'isi maali amma Viidiyoo kana ji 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 koomantii badaas jala na arrabsite. Kana qofaan ammaas asirra dhiisee maal Ati jenneen viidiyoo asirra. kana qofa suuraa gaafa duraanii post goote malee ammaa miti bar. Eegaa footoon ka duri gaafaan gabbataa ture bar footoo amata 3 duraatii bar amata 2 duraa. Footoo dur dur gabbataa ture ani gaafa sana. Jiima dalagee akka ani ittiif qallisan abbeera. Kiiloo giraama gaafa kana kiiloo dhibbaaf wayi ture. Sanirraan kiiloo 76 of geesse. Amma oli ta'e kiiloo 79 80 ta'e amma. Ammaas gatiin deebisa. Siigalee hin nyaadhuun dhugu jee. So waan ofii arrabsuu deemtaa. Maaltu waliif fidaa naafeeti? Viidiyoo kanaa fi anaafeeti. Waan ofii arrabsite. Isii cuukkoon kun isii fi gowwaa maal viidiyoo hunda jala deemtee koomantii jalattis na arrabsite. Qabee block godhe. Harka kiyyaan block godhe isin. Ati maal jettee nama furda buuta qara namni tokkichi nama furdaa waa jedhamnaan hin raggatamu. An furdaa miti hawween qallaa. Namni ammallee guys namni tokkichi nama furdaa waa jennaan haadha faaxee arrabsaara hin dhiisinaa. Akkas taanaan ani furdoodhaan haa beekaa jechuu keeteeti yoo. Sii beekne ayyee. Akaawuntii kanaanillee blockiin godhamchu yoo sanaan dhaabbattan kanaanillee yoon arge. Kanaan amma follow godhiif garuu komentiin badaan barreessiniif ishee. No jibbeetiin jira nama takka nama diddamii nama diddam namni diddam follow godhaa jaallan kiyya. Namni diddam follow godhaati like at least Yalla namni diddamaati dabalamaa guys 6800 qabaa namni diddamaati dabalamaa fi asiin jaalfadiiloo qaqqabaati yalla irraa bayaanis dadhabe. Follow godhaa fi yalla kuma meeqa haa galu 9000 haa kuma galu. 8700 irraa haa galu. Boruu Dhugaadha. isaaniin dhufa. Boruu isaan Seenaa dhufee kuma galmeessaa 10 yalla. gala. Asiin gad tuqaa kun asiin gad tuqaati seenaa galmeessaa yalla jabaadha. Eeyyuwaa akkasi isin beeka yalla jabaadha daqiiqaa isin qaba. Namni torba godhe nama 13tu hir'u. Nama kudha Daqiiqaa sadi. isin qaba yalla. Nama 13 qofatu hir'u. Daqiiqaa isin qaba. Ani sababa kee ibsaan block na godhee. Who is ibsaa? Nama shantu hafe. Jaallan kiyya nama shan. Kami ibsaan? Indee namni tokko ni deeffatee. Nama hin Nama deemtu tokko. Nama tokko. Well done. Jaallan kiyya jajjabaattan wallahi. Waan gaarii gootan. Muraasa yoo nama nyaata. Muraasayyoon nama nyaata. Muraasayyoo beektaa waan ofii kun? Muraasa yoo nama nyaata. Nyaata lolee. Baratiin tun hayyuu bar waa malee sin jaaladhu ani akkanuma lafaa keetii miti. ብዙ quality ዎችሽን አይቼ እኮ ነው እኔ። Muraasayyoon nama nyaata lolee booda gaafatti gaaf lola malee lolee. Ani TikTok tokko qabaan qaalii si godhe naaf deebisi. Follow godhaa fi Abshir guys. giiftii Amariyaa Harargee. kanas follow naa godhaani. Maayik amariyaa tiyya tanas follow naa godhaa. Bakka nama 410 san gadi qabdanii hundi follow gootanii. Hin rafanii jiran malee jaal gosa galgala ta'e nama hedduu follow si godha. I think hin rafanii. Gizeedhaan gizeedhaan boru kanaaniin dhufaa bar live. Yaa isaan kootu boru. Wallaahi. Boru isaan dhufa. Osoo ati hin jedhin siif godhan malee. Amma hin rafanii jiran. Anuu sa'a dheeraa Biyya kana tokko viiyuun gad deebi'ee bar waan ofii ta'u maal like isa qofa osoo hin taane viidiyoon an post godhuu dhiyeenya kana akkasitti viiyuun argatu. Maa Like guyyaa 3 4 irraa baddee deebitee bar TikTokiin bar guyyaa 3 4 irraa banna. Bas. Qoy qaamii everyday dhaabbataa ta'uu qabaatu ba. Sa'aatima duraaniin post gootu sani dhaabbata sa'a sana eddee post godhuu qabda viidiyoo kan kee. Okay, yoon guyyuu amma duraan guyyuutiin godhu jira, amma torbaanitti like guyyaa tokko godhee, guyyaa tokko bulee, guyyaa tokko godhee akkasiin barbaade. Amma dheengadda post Ammallee godhee erga viidiyoo post goote booda duubaan diqqoosi daqiiqaa amma sa'a takka illee hin taane live seentee shaashee jettee irraa bahuu qabda. Yeroo live seentee irraa baate laal wannoo kan kee osoo argite osoo laalteeti baay'ee wannoodha. Viyuun isaa jechuudha. Dhiyeenya kana bara odoo live waan takka hin seennaan viidiyoo dalagee gisee gadhiisu agarteeme sa'aa tokko keessa nama 10,000 ilaala live waan tokko osoo hin seenin 70,000 80,000 sa'aa 4 sa'aa 5 Baay'ee keessatti. Bareedaan deemaa ture bar dur. Maaliif dide duba amma waay No, akkanuma ifumaaf gaddeebi'aa gaddeebi'aa dhufe waan tokko osoo hin ta'in. Viidiyoo post gootu wannuma laaliiti sa'aatii isaati wanna godhi malee wama takka rakkoo hin qabu. Amma hin argitu, ibsaan amma guyyaa takka jidduu oola, gaafa lammataa viidiyoonuma dalagaa irratti. Kiyya baraanis akkasittiin godhe jeeti bara akkasi guyyaa oolee akkasi viidiyoon dalagaa. San dide. Wanna godhi kaa akkasitti rakkoo hin qabu. Viyuun isaa irra xiqqaate kun viidiyoo irra gadhiise bareedaa miti for the Ammallee first time. Sa'aatiin ati irratti post gootu sa'a akkam beektaa? Viidiyoo asraa sa'a 5f 6 irratti viyuun isaa baay'ee deema. Amma laal kaaniin har'a dalagee nama 24,000 qofaan laala. I think viidiyoo bareedaa mitiin isaa kanan beekamu. Anka duratti namicha irra sirbii tokko nama meeqa. Garuu viidiyoon bareedaa barsi ilaalan. Viidiyoo kanarra fokkotaatu nama meeqaan laala? Nama 73,000 na laalee duratti post godhe sa'aatii 4 dura. Of course, duraan ammoo hedduun laala. Dhiyeenya kana gad xiqqaachaa dhufe. Hiriyaa lubbuu. Waan ofii too. Wayyee. Asumaa taa'uu dadhabe feetiin firraa dugda lafa kaaya. Jaartiis manaan qabnu qabbaanee hiraataas barbaaddannaa na bira jiraattee hiraata natti hin kennitu. Inshaallah hanga dhuftee hiraata nu gootu. Waan nyaachuu itti. Waan hin nyaadha sa'a tana silaa nyaanni wandalaattee beekama. Piizaa fa'aa, burger. Shooppiin as na jala jirti beektaa mana jala. Biizaa sa'a kana yoo cheese qabaate biizaa sa'a kana nyaattee kaatee irra. Kaniin an nyaadhu ka biraa tokko moortileellaa jaariin tokko jira kan vegetable bichaa. Daabbuma san malee gubbaan isaa kuduraa qaba, waan maal galaa waan waan waraabeessaa bakka jaaniin hagoobara waraabeessaa ka jaaniin tokko ni beekta. Martadeellaa jettee? Moortareellaadha isa. Moortareellaa. Martadeellaa moo mozzarella? Mozzarella, sorry. Kuduraa kudurumaa kana kana qaba, salaxaa boqqolloo faa qaba gubbaarraa. Ani isaan lachuu hin nyaadhu. Ani option Ana burger jedhamee hin nyaadhu. Firraa eegeeti. Ani gisee waa xiqqoo gabbachuu kiyyeef beeke jiima meembaraan qaba baatittiin qaba laa maallaqa gaafaan qaamee da'uu kiyyeef beeke jiimattiin deebi'a. Bishaan daakii qaba, bakka steam saamunaa qaba. An gym seenee bar inshaallah dhoqqee dalarraan darban ta'ee bahe bar.